Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Nasraatu bakka fayyana ga'ee keessanii jirtu yaa jamaa maashaallah tabaarakallah naaffee fi kadirii jechuudha. Maashaallah tabaarakallah rabbiin yaa ilmoo gaarii isiniif haa kennu. Wallahi akka malee nama gammachiisa. Ijoollee keenya jarri baran akkasina laabii mana banattanii arrabsaa turtan amma maal jettanii qoyyaa kadir dhiiraa miti ati dhiirummaa hin qabdu wallahi jechuudha. Akka malee arrabsaa turanii bakka hundaan jechuudha. Amma maaluma jedhan qoyyaa ila jarri wajii rabbii keessa galtanii tokko namni odanuutu waa'ee fayyaatiin illee nama qeeqaa ammallee kun yaani ilmoo rabbiin sa'aatii barbaade sii kennaa. Yoo barbaade dhuma si dhowwachuu danda'a. Yoo barbaade dachaa wal keessa makee dhiira durba sii kennuu danda'a. Yoo barbaade immoo durba qofa sii kennaa. Yoo barbaade kuni wajii rabbiiti jechuudha. Garuu uummanni keenya kuni subhaanallah uummanni an Oromoodha jedhee maqaa Oromoo himatu kuni uummata mataan qulfii jechuudha. Kan waan tokko yaan maaliif akkas taane qoyyaa subhaanallah maaliif akkas taane Itoophiyaa keessaa iyyuu wanti akka uummata keenyaa kana wal qeeqee waan hundaan iyyuu jechuudha. Amirii rabbiin sitti fideen illee rakkina keetiin illee bakka waan hunda isaatiin si qeeqee ittiin si tuffatee maqaa si balleessuuf cinqama uummanni keenya maaliif akka ta'e subhaanallah rabbii sana tokkichatu beeka. Rabbiin nu haa qajeelchu walitti qaba keenya. Kadiriin kana akka malee xiqqeessanii bakka ati dhiiraa miti maaloodha jedhaa turan. Kunoo amma rabbiin jechuudha. Otuma jarri akkas jedhanii arrabsan sunillee miidiyaa irra jiranuu ilmoo kana kenneef maashaallah tabaarakallah rabbiin nagadhaan illee isii hayiiku. Dheengadda mucaa wayii maal jedhee yaani biyya intii keessatti nama waggaa yaani jaartii waggaa 75 kaduraan ilmoo kadhattee dhabde yaani ilmoo dhabduu jechuudha. Rabbiin subhaanallah ilmoo kenneefi. Wanna sana mee asabaa ilaala wajii rabbii akka kana jechuudha. Nama waggaa 75 jechuuni nama akkamii akka ta'e gaamee asabaa. Kanaafii rabbiin ilmoo kennee ilmoo badhaasee ilmoo isii waggaa meeqa kee kadhattee dadhabdee qaata gaasii waan akkasii yoo irraanfatte rabbiin subhaanallah akka kanaa jechuudha. Nama meeqaatama kanuma ija keenyaan beeknu jechuudha. Nama ollaa keenyaa nama danuu nama akkasii nama hin beeku nama danuu jira. Nama faayaanii dhiira kadhatee dhabee jennaa bakka baay'ee tokko yaani dhiira kadhatee dhabee maal jedhee dhiira abbaan manaa dhaqee irratti lammaffata fuudhee yeroo jedhu immoo doggeen wal dorgee jechuudha. Wal dorgommanii maashaallah tabaarakallah dhiira akka sanaan rabbii kenneef wallahi laazim mucaan tokko maal godhee dhaqeeyyee hojii rabbii kana seenti maa wayina yaadachiise beeytanii warri isaa durba qofitti deesse. Durba qofa deesnyaani achumaan dhaqee yaani otuu hin jaallanne gayaanii namni keenya akka nam tokko yaani akkinitti yaadu rakkoodha gayaanii suwammaa kana achumaan dhaqee warra fuudhe yaani isiin kun durba qofa deessii. Kanaafuu nin fuudhaa jedhee jechuudha. Dhaqee fuudhe oguu fuudhe kana fidee warra manatti galfatee jedhu alana lamman jaraayyuu isiin sunis ka duraanii dhiiraan arganne kuni maashaallah tabaarakallah dhiira argatte yaani achumaan ansilaayyuu ilma dhiiraati jedhee tan fuudhe jedhee warratti booda kana fuudhe sana hiikee jechuudha. Kan akkanaa fa'i jira. Wajii rabbii hadaraa rabbii wajii rabbii ittiin galinaa wajuma rabbii keessan galinaa rabbii haa kennuuf jedha waan akkanaa argitanii an wallahi mucaa tokko wayii jirti amma tiktookiin irratti yeroo hunda bakka waan ilmoo kana haasoftee intini taati wallahi yeroon viidiyoon tala sana argi bakka baay'eetu qalbii yaa rabbi kenniif hin jedha bakka akka tokko wayii qalbii kan kiyya cabsiti namni keenya maaf qalbii waliin cabne hin jedhaan. Namni keenya maaf qalbii waliin cabne gaafa akka kana akkamitti nama qeeqi. Kun akkasitti rabbiin immoo jireeyyeellaa isee isiniin jechuufan yaa jamaa hadaraa waan akka kanaatiin waliin qeeqinaa. Ammallee lola ijoollee keenya ijoollee Harargee fi Arsii gidduutti akka sana taa'aa ture ammatti dabalatanii ijoolleen Jimmaallee ka'anii jechuudha amma 3 guutan subhaanallah. Mee uummata kanaaf maal jettu yaa jamaa dadhabdanii tuffattanii mataa isin ukkubeennaa dhiiftanii haasa'u garuu immoo dhiisuu hin qabdanu wallahi dhiifamuu hin qabu. Wanni ajandaa taa'efatame yeroo hunda arbaa shiliinsaa haasa'amuu qabu waa biraa otoo hin taane wanna kana ture maaliif yoo jettanii mee ijoolleen kuni akka malee wal miidhuu jiran wallahi laazim garuu namni keenya boohee dadhabee gaddee qalbii cabee dadhabee viidiyoo ma jiraayu fuudhee poosti gochuu jibbee jechuudha.
Garuu ijoolleen kun wanna jari walitti godhaa jiran, gocha jari wal godhaa jiran, du'aa wal godhanii jechuudha. Otuu kun lubbuu qabu akkasitti turaaba walirra deebisanii wal awwaalanii. Subhaanallah, baniin Aadam ilmi namaa kan nyaatee dhugu ka akka namaatti afaan kanaan haasa'ee yaadu kun akkamitti akka inni gocha fokkataattii kanaa walitti hojjetu hin beeku. Subhaanallah. Keessumatti iyyuu immoo jechuudha biyya Suudii, biyya kabajamaa hardii kabajamaa fi jaallatamaa sanarratti dhaqanii wallahi biyyi keenya, namni keenya bakka hunda booda ta'ana ilaalaa yoonu bakka hunda keessaa ariyatamnee Itoophiyaan amala aramni jechuudha. Itoophiyaan jaallattu, Itoophiyaa sawwii harakaat minaamin jettu. Maaliif hojii keenya hundis jechuudha miidiyaa irrattis ta'ee lafarrattis ta'ee nu argaaran waan ta'eef jechuudha. Gaafa takka jenne wajumayyuu argannee hojjetachuudhaaf carraa hin qabnu nu. Maaliif jennaan aramni kalas nu barteetti yaani ofii keenya riskii ofitti cufaarra jechuudha. Bakka hundatti beekamneerra nu akkuma dheengaddaa maali uummanni akka sana akka looniitti uummata keenya duukaa bu'ee wallaahi gaafa sanaan imimmaan qabachuun dadhabee maali silaa biyyi suni Yamanii keessatti waan dheengadda nama keenya ta'e argitaniitu miti ija keessanii akka horiitti duukaa bu'anii nama sana hunda jechuudha kan qalbiinsi cabu. Garuu namni sun hundi akkiidhi Itoophiyaa qofa hin ta'u Somaalillee nama keessa jiraatti. Garuu jarri jechuudha wallaahi yeroo jarri abuush jedhanii akkasitti yaanii jecha fokkataadhaan yaanii bakka jedhan sana akka waan maalitti qalbiin na caba. Garuu siichi kana caalaa jechuudha biyya hunda keessaa nu akkasitti ari'atamuun keenya shakkii tokko hin qabu. Biyya hunda keessaa Suudiis ta'ee idduma hunda keessaa jechuudha. Maaliif jennaani aramni iddoo hundaa hojii keenya nu ilaaluu jirti. Miidiyaa kanarrattis lafarrattis waan hojjennu. Gara jabina uummanni keenya walitti jabaatu ta'eef yaani uummanni akka kana walitti yaani obboleeyyan ofiitti ka wajjiniin biyyaa bahee rakkina miiqa karaa kanatti dabarsee kun biraa du'ee kana karaatti du'aa isaa bira dabarfatee deemee dhufi meessa balaalaa obboleeyyan. Wallaahi dhaaziman baay'ee tokko gaafii natti ta'a. Subhaanallah. Namni akka kanaa kunii yaani nuuf laafaa jedhanii waliyyuu akka kanatti wajjiniin rakkina mi'a keessa darbee ka'ee hammallee immoo nu hundayyuu rakkina biyyaa baasee namni tu jaalatee tuutti tole wallaahi namni biyya ofiitii bahu hin jiru abadan jechuudha. Rakkannee jireenya biyyaa nuu ta'uu dinnaan biyya keessaa yaane kaan immoo jechuudha biyya namaatti akka kana dhahinee wal finnee wal lollee kutaadhaan gandaan amallee kun abaluu minaamni waa'ee jara siyaasaatiin akkasitti wal finna jechuudha. Waa'ee siyaasaa gaafa biyya jirtu uma tokko yoo ta'e irraa dubbattu jiru. Gaafa biyya baate kun akkasaa kun akkas Abiyyiis ta'e Jawaaris ta'e Mararoos ta'e waan tokko wanti jirnu beekanu jiru. Otuu waan hunda isaa dhiifnee dalagaa keenya araba jala zanaa jennee jechuudha. Aqliidhaan gombos jennee mataa keenya gadi qabannee hojjetannee ammallee nu wal kabajnee wal jaalannee biyya namaa kana keessatti illee wallaahi silaayyuu wanti rabbi nu rakkisee fi wama nu musiibaa taane waan nu aasida taane sharrii taaneedhaaf jechuudha. Biyya namaa kana keessatti bar namni darajaa nama wanti akka Itoophiyaa gadi bu'e jechuudha. Biyya namaa kana keessatti wanti akka Itoophiyaa tuffatame hin jiru. Sababni nu tuffatamneef maanni beeytanii kanumaaf jechuudha. Rabbi hojuma keenya waan nu waliin kabajne, waan nu waliin jaalan, waan nu walitti inaafnuudhaaf rabbiin akkana nu godhe. Kanaafuu yaa jamaa uummata kanarraa haasaa irraa dubbadhaa. Wallaahi wanni haasa'amuu qabu namni garuu dadhabee ulamaas ta'ee hundinuu jechuudha namni kamiyyuu. Ijoollee kana yeroo danorraa haasa'e waan ta'eedhaaf dadhabee dhiise. Garuu immoo dadhabee jechuu hin qabnu waa'ee ijoollee Suudii kanarraa. 25 ajandaa kana godhannee waan biraa dhiifnee irraa dubbachuun dirqamaa jechuudha. Sababni isaa ijoollee wallaahi miidhamuu jiran. Namni fayyaa akka sana turaaba walirra akkas godhee wal awwaaleemu subhaanallah nama lubbuun jiru nama lubbuun keessa jiru fayyaa. Akka sana warri baniimu nama meeqa du'e jedhan angaruu du'uu san dhugumanatti hin fakkaatu. Dhugumatti loliisa kanatti gidduutti namni lubbuun isaa baheera yoo ta'e jechuudha. Ani qoyaa wanna dhibu fakkeenyaaf ijoolleen qaamaa qaban jiru Suudii keessaa wanna kana tuwayitii poolisiitti manii otoo jedhanii hamma tokkoon sirrata. Namnis maadirii dadhabee uma dhiise ta'ee immoo laakallee wala fixanu jedhee umatti dhiise ta'ee hin beeku ani jechuudha. Namni keenya wayirratti hin daawwamu yaani wayirratti cinqameentiin hin jedhu. Silaa jarri qaamaa qaban jarri poolisii guddaa qabanu yeroo akka kanaa kana otoo haasa'anii jechuudha wallaahi qabsiisuu hin danda'an. Fayyaa jira.
nagaanis keessa jira amma namni garuu kan dhagahaniiti utuu arganii jechuudha. Fayyaallee hunda jira walitti qabanii kan mataan nagaalle jechuudha. Maraataa kanallee akkasitti walitti qabanii of keessaa baasu. Rakkoon kana malee wallahi ummata kana jechuudha. Subhaanallah rabbiin jara haqa jechuu hadaraa akka lolli kun dhaabatu. Arbaa shiriinsaa wanta tokko dhiisaa ajandaa moo biraa hin godhatina. Okay? Wanni sida ajandaa godhachuu qabdan wanna kana tokkitti hamma ijoolleen kun wal dhiisanutti ammas deebi'amee lolatti deemaara. Ummanni kutaan biraa nagaadha ammoo subhaanallah walloo Harargee Arsii Jimma. Musiibaan kana maashaallah tabaarakallah kutaa biraa dhageessanii Shawaa Wallaggaa ani Booran kutaa meeqa qabdi Oromoo kutaa 11 keessaa jettu kutaa arfan kana tuyyee akkatti ta'an akkatti ka'an nama dhowwa yeroo hunda kan arrabaa wal cabsus wallahi laazim miidiyaa kanarra TikTok irraa ta'u iddoo hundarra ta'u dhagaa deemaa laala kan arrabaa wal cabsus jechuudha kutuma arfan kan maadrii waan jirra akkas musiibaa walitti taanu garuu jirri biyya an wallahi gaafa biyya jiru takka namni hundinuu Arsiin akkan Harargee kan walloo kana jedhanii yaani gaarumna walii jara haasa'u malee takka jara hammeenya walii haasa'u takka jara inni keenya yaani jara maatii jara durii garuu biyyuma kana dhufeetanii waan badaa xalaata baqqaa waan hin taane kana kaasa'am siyaasa kanaatiin jechuudha. Waa'ee siyaasaa yaa jimaa wanni nu galchee hin jiru. Keenyaaf rakkina biyyaa nu baase. Wanni tokko wala Jawaar wala Marroo wala Abiyyi nam tokko nu faayidaa tokko nu qabu hin jiru. Wallahi laazim namni faayidaa tokko nu qabu hin jiru. Kanaafuu jennaan hadaraa dhiisaatii simmiidhaa dalagaa keessan dalagadhaa. Ammallee walumatti garaan jabaatinaa rabbumaan sodaadhaati. Wallahi laazim hadaraa rabbiin guyyaa tokko isiniif kaffala. Amma uummanni akka kana godhee jiraa wal qabaree jedhu kun mii gaafa du'e maaluma jedheef